Obboleessa keenya Suheeb egaa har'aan tana madaraka sirraa fudhadhullee boru ati asii deebuun keenaafu inshaallah eenyumee ati Halaal Show kanarratti silaahiin interview godhe jettee namni hawwitu eenyu jira? Wallaahi an osoon Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam interview godheeni hedduu takka das na jaha ture. Osoon Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam interview godheeni hedduu takka das na jaha ture. Immoo an Rabbitti zannii toleetin jira nin godhaan eessatti jannata keessatti inshaallah. Allah an nin godhaan niyyaa qaba. Rabbi zannii itti tole bakka gabrichi na kaayatan jira jee bas an naa godha jee naa godha inshaallah. Inshaallah halkan jummataa gaa rabbi warra jannataa nu haa jiru warra firdos waliin seenu rabbi nu haa godhu. Akkana jechuun sharxii TV'n achi jiraachuu qabaan miti. Cicciqilfannee si dhageeffanna. Yaa rabbi warra jannataa rabbi nu haa godhu. وشهدت بالحلم الجميل وصبره وشهدت أنك يا محمد ضيا.